Bakka ummanni jaalala naa qaba. Deserving gootuun waan tokko mirga keeti. Anis, to be honest, jaalala akkasii deserve nan godha jedhee nama nuani personally. Dhugaa dubbachuuf ani waan guddaa hamma kanaas hojjedheera akka ummanni na jaalatuuf jedhee namanu. Garuu Waaqayyootu na kiise. Bakka Waaqayyoo inni ijoollummaa koorraa kaasee na guddise jaalala ummataatiin na kiise. It's a gift, haadhoo koo. Rabbitu si kenna waan akkasii. Karaa irratti daa'imni "Raachuu koo" jechaa boossi. Karaa irratti namni karaa nan dabarsu, namni. Daa'imni "Raachuu koo" jechaa boossi. Karaa irratti bakka hin deemetti "Raachuu koo, ati mucaa keenya" naan jedhu. Oromoon hundi akka mucaasaa, akka obboleessa isaatti na ilaala. Asiin deemi, Harargee deemi, Wallagga deemi. Hunduu akka mucaa isaatti na ilaala. Akka dhiiga isaatti. Akka dhiiga. Akka haadholiin karaa irratti እግዚአብሔር ምስክሬ፣ በእግዚአብሔር ፊት ሆኜ ነው የምነግራችሁ። By the way, መንገድ ላይ እኮ ነው፣ መንገድ ላይ እናቶች haadholiin gaafa na argan "Raachuu koo, kottu" jedhanii as koo na dhungutanii "Halkanii guyyaan siif kadhadhaa" naan jedhu. ጌታ mucaa koo bakka ana keessaa waan baate natti fakkaata. Nama tokko, nama lama miti. Haadholiin gurguddoo na beekullee jedhee warri inni ani hin yaadne karaa irratti na arganii as koo na dhungutanii "Raachuu koo, halkanii guyyaan siif kadhadhaa" naan jedhu. ጌታ dhugaa Rabbiin isin jedha. Kanaafi bakka jaartoliin naa kadhatu baraa dhooku. Namatu na jaallata. ምን ችግር አለው otoo na jaallatanii? Maalan si miidhaa dhooku? Lafaa kaatee maal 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 rakkoon maali amma fakkeenyaaf? Hammeenya hin qabu barkuun. Bakka kennaadha, Rabbiin naa kenne. Atis jilbeeffadhuutii gara Rabbitti iyyi bakka. Inni si haa kennu jaalala uummataa. ጌታ በቃ እግዚአብሔር ሰጠኝ የሰው ፍቅር፣ በቃ kun waan inaafsisu miti. Lama, sadaffaa, ani Hacaaluu lammaffaa naan jedhaa jedheen beeku. Hacaaluu lammaffaa ta'uuf miti, hamma dhiqaasaa hamma kanan ga'u. Hamma kanan ga'an. Hamma kana. Bakka naan jedhaa jedheen beeku. Nan na'an, yeroo akkas naan jedhan ani nan na'a. Maaliif? Jaalalliif kabajni ani isaaf qabu guddaa waan ta'eef. Bakka baay'ee guddaa waan ta'eef yeroo akkas naan jedhan nan na'a. Sadeedha. Afraffaa. Afraffaa. Ammaa kaasee amma immoo isinan kadha, warra asirra jirtan. Community keenya keessatti, community Oromoo keessatti guyyaa kanaa kaasee namni tokko nama tokko arrabsee follower argachuu, namni tokko nama tokko arrabsee famous ta'uun hafuu qaba. Namuu bar nama hin jibbu baay'ee. Bakka namuu famous ta'uudhaaf nama arrabsaa jira. Nama nama arrabsuu dhiisaa, dhiisaa, bira kutaa teessaniin ilaalina. Ani eengaddas kanan ajandaa kana kaase kanaaf hunduma keessaniif ila. Nama nama arrabsu teessanii hin ilaalina. Bakka namuu amma kan nama arrabsu famous ta'uuf bar. Dhugaa Rabbiin isin jedha. Namuu bar inni namni sadii san beeknes nama arrabseetu famous ta'a. Dhugaa Rabbiin isin jedha. Kanaaf nama nama arrabsu teessanii hin ilaalina. Nama nama arrabsuuf deebii ittiin kennina. Tuffadhaa bakka. Nama hojii isaatiin madaalaatiin tuffadhaa. Dhugaa Rabbiin isin jedha. Ani fakkeenyaaf amma nama nama arrabsuu naa dhufa miti. Block. Dhugaa Rabbiin isin jedha. Inni kunis gaafa dhufu block. Maafan sammuu koo jeeqa? Maafan nagaa koo jeeqa? Akkas otoo gootanii isin namni nama arrabsu amma fakkeenyaaf har'a gaafa arrabsu namni taa'ee sana ilaalu isa hin ilaalu taanaan, ohoo, nama arrabsuun hin awwaaxxa'u jedheeti yaada. Argitanii, gaafa garuu teessanii argitan, teessanii ilaaltan, ahaa, nama arrabsuu wayyaa jechuudha jedhee yaada. Afur. Amma immoo waan tokkoon isinitti hima. Ishii kun hundi jedhamee jedhamee jedhame. Waan hundaa kana hundarraa immoo jaalalli immoo hin caalu ishii. Obbolummaan immoo hin caalu ishii. Oromummaadhuma kanatti hin dhaadanna miti. Dhiigummaa hinna miti. Nu waliif waliin jaalannu taanaan, waliin mararfannu taanaan, maalidha faayidaansaa? ምንድን ነው ጥቅሙ? ጌታ ጌታን እኮ ነው። Oromummaan kee ati inni jaalattu obboleessa keessa tokko akkas akka jaalattu siin godhu taanaan maal inni faayidaan isaa? ጌታን እኮ ነው የምላችሁ። Maal immoo godha? Maal immoo godha? Asti nama tokko arrabsanii, nama tokko salphisanii faayidaan itti dhuunfu immoo maalidha immoo ishee? Akkasitti immoo amma ammeessaatti deemna immoo ishee. Namuu bar namaa waa godhu miti. Namaa waan godhin. Namatti bu'uu dhiisuu hin dandeenyu. Intinaan akkas godhe bakka godhu mirga isaati. Waliin jechuu hin dandeenyu. Waan hundarratti walii galuu hin qabnu bar. Inni akkatti yaadu qaba, inni akkatti yaadu qaba, inni akkatti yaadu qaba. Garuu wal wajjin tokko waan commonly waan share goonuu irratti tokko taana bakka. Achi inni akka sanatti yaada mirga isaati maaliif waliin jennu kun? Qaroomina akkasii maaliif dhabne qoy? Dhugaa Rabbiin isin jedhama. ጌታ እኔ ከልብ ያለውን እኮ ነው የምነግራችሁ። እውነት akkas waliin jechuu baruu qabna. Wal arrabsuun social media kanarratti wal arrabsuu aadaa godhachaa dhufne. Dur duraan bakka inni itti dhaladhee guddadheetti nama afaan Oromoodhaan wal arrabsu ani sirba arrabsoo tokkoon beeka haadha rawu ምናምን arrabsoo አደገኛ አደገኛ sirraan baraa jira barbaayisee. Dhiisaa waan akkasii aadaan godhatina. Gaariillee miti, hin bareedullee, nun madaalullee, aadaa keenya keessallee hin jiru baay'isee. Dhugaa Rabbiin isin jedha. Ani akkasittaniin amana. Kanan barbaadaas, kanan jedhaas baay'isee. Afraffaa, shanaffaa, torbaffaa, ja'affaa, saddeettaffaa. Kanan irra deebi'ee dubbachuu barbaadu ammas nan dubbadha, borus nan dubbadha. Anaaf jettanii nama tokko hin arrabsina. Na jaalattu taanaan deemaatii gaafa akkas na godhan, gaafa sana na godhan, gaafa waa na godhan maal godhe jedhaatii barreessaa. Achi waan isinitti himan dhugaa taanaan, balleesseera taanaan isaan wajjin taa'aatii dhufaatii na qeeqaa. Balleessaa koo beekee dhiifama isin gaafadha dhugaa Rabbii. Maaliif seetan? Ani hin balleessuu jedhamuu hin danda'u. Kan nama dhuunfaa bara. Balleessuu bar nan danda'a geeta. Nama daa'imallee baay'isee. Umuriidhaan illee daa'ima. Beekumsaan illee nama baay'ee hin deemne. Dhugaa Rabbii. Umuriidhaan illee daa'ima. Nama barumsaan illee baay'ee hin deemne. Bakka waanuma na jaalattaniif tiriidantii keessan na godhattan. Namaa ol na godhan. Isintu namaa ol na godhe baay'isee. Anatu namaa ol miti barbaayisee. Isintu fiddanii namaa ol na gootan. Nan beeka barkana baay'isee. Dhugaa Rabbii. Diinas alagaas fuulduratti namaa ol na gootan bakka hundatti. Na kabachiistan barisin isintu na kabachiisee dhugaa. Geetaan ani bar nama xinnaa mucittii ishee xinnaa kana fudhattanii nama 101,000 jedhamu kun kaafrikaa inni na kabachiistan bakka hin deemetti dhugaa. Geemii jedhee gaafa sodaadhu na kabachiistan bakka hin deeme hundatti. Geetaan isintu nama amma jiru kan na godhe bar isinii baay'isee. Geetaan isinii bara. So yoon waan xiqqoo tokko balleesse, yoon waan xiqqoo tokko aadaaf safuu uummata kanaa cabsu yoon godhe jilbeeffadhe.